shama harka funeyo ya jirra jirtu dawuto tafi dage fetu ta media qerra langi jena ter kam tan dakuma jitani tina genya fi sala men ke nya kan funi rabu ke isni fa go ichan ida su dan ga masagan ta bi jo kenya ti sin da su da funi urto fa no fona buona ferra kenya marre kuno qerra langi like share subscribe ko din hin dagatina dubarto ta wallotif ira wallotif jar ta wallotif tahiya oromo share goda indu paduma kana tam wallo ransota jirtu warra qabatto dira hidatu eish faida jinsi jedani uccu fitti tattatani dina jalatti wanna yochun ha huwa qabatton dira tana kuno oromon tana hidachu qabda yona achi Adi kabatto dirati tullal kabatto ollo kabatto dinni mulkine yero kamu kabatto askese dabarsitani ekese dabarsitani waitanaftanyan dufufirra gadi baftani ha huwa qabri male kabatto tananamni tokoniku tafhamun wallo sherkot bate umma adrakum bate kamise erran sota wallo lencota wallo arba wallo qabatton oromo arra qabe qabattotan huccun oromo ngodat ha huwa qabattotan qabatto dinni tokko buqqisun dandeenne okay famtan arra qabatto dira wama adrakum qabatto wallo bate shergo وما أدراكم باتي كميسي شيرغود والله Lenchota Ah Wallo Gammachu arra merke gammade takam gammanyan Bate Kamise Walloo Sherkot Odu oromo addunya jiru bira nage ta Sherkot Walloo Oromo faya namni wallon tuke rakkona makaya Tafhamun jayidan Walloo Bate Yes. Oromian kullin so akka ke sanitti dalatte mali. Wallo. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala katamil anbiya'i wal mursalin. سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأزكى التسليم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة أمة إن فيهم أمة في منطقة والله أمة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على ملة البيضاء ليلها كنهارها لا يذيق عنها إلا هالك أما بعد أحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبأحييكم بتحية أهل والله
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uhayyikum bi tahiyyati ahli Walloo. Jirtu. Fayyak abdu. Naga. Laliftu. Utaltu. Wa uhayyikum ahlu baate ala kamise ahla Walloo. Jirtu. Akkam oltan. Naga abdu. Baga jiraatan. Hawasa ken naka oromo. Damsa gababa sabake naka oromo tifi hawasa oromo baka jirtan hunda. Wama addirrakum damsa an damu ka oromo ngarini mfahamne. Oromo ngarini mfahamtan, infahamtan ala fadal abad damsa an damu oromo ngarini mfahamtan. Garin kesan infahamti, wallo mfahamti. Naga ya risalati ya warra wallo biran. Jagna arsi kaysa jiru nagafadu parsantid ibarra shantama sihima. Jagnota arsi kadumate nagafadu parsantid ibarra harka shantama sihima. Sikko mandun. Jagnota haran nagafadu parsantid ibarra harka sagaltami shansihima. Jagnota wallaga nagafadu parsantid ibarra harka shantama sihima. Jagnota shawa kesa tulama juru nagafadu parsanti di barra harka shantama sihima. Jagnota ambo nagafadu parsanti di barra harka shantama sihima. Jagnota illu ababor harka di barra shantama nagafadu harka di barra shantama sihima. Jagnota borana nagafadu parsanti di barra harka shantama sihima. Jagnota gujirra nagafadu parsanti di barra harka shantama sihima. Jagnota wallurra naga faddu parsanti di barra akasihi munkabwan. Kam tu jagna kam tu luina wajjanin beku wa ma adrakum adada isan bay atanid. Luini jira jatayo naga fadde wallon kesa wala adrin bekuan. Injiru. Adada jagnota wallo nangafatin adada isani kuta oromia kuta toko kesa ka wallo nangafatin adada isani jagnota jiru. Daima gara jururra haka ka guddate haka jarsa jarti shamaretti nangafatin jagnota Walloo. Sihimun dandahu lakkoofsan qabu. Warra hisaaba addunyarra geessi jagnota Walloo. Oromo keessaa baasi. Kutaa kudha tokko keessaa jagnota Walloo keessaa baasi adada isaan beektu. Daa'imni jagna, jaarsi jagna, jaartiin jagna, huquuqa dachii isaanirratti jagna. Wammaa addarraa kum adada isaan baay'atanii lakkoofsa isaanii kalirraa wallaale liivii dhufe aare. Walloo, baati. Allahu Akbar. Malisini talalal. Tahiyya. Jirada. Kana dira jachun. Kana warra warantire jachun. Kana warra sakafa jachun. Kana jagna jachun. Kana kajarti fudu jachun. Wama adirakum dubbi anisinitimu kana kabai inni kesani fahamni. Walloo. Tahiyya, oromo, hunda kesa nigale bilzigin nalle, hunda kesa nigale warra jallate male, akka duulli ummata oromo ratti baname, hunda kesa nigale, akka duulli ummata oromo ratti baname, hunda kesa nigale, gabroota male, Mana nama guba. Nama tiyiti ndayame. Ambulansi kesa aga fuda gurraa. Ibidda mana nama tikab sisa. Junta mankana chale alamu dunia kesa hinjuru junta naftanya tare. Wama adira kum dubbi anisinitihimu kaisini fahamne bai indi kesa. Orama. Warlo jamna living senin. Walla kufnan harka naftanyati intaha. Qadiyyan oromo warglon harka jirti. Walla jamnan intaha. Arsini loltu harari loltu. Walla galloltu badento ko loltu. Walla baki naftanyati nyanunu wallo. Walla baki naftanyati nyanunu. Mal barbada wallonu bira. Mal oromo bira fi an isim marti fahamtan beytani jirtan.
Oromoon Ameerikaa jirtu, beektee jirtu, Oromoon Awurooppaa jirtu, kabiyya Arabaa jirtu, Oromoon Aasiyaa jirtu, Oromoon Afrikaa jirtu, hundi keessan maaltu biraa barbaada Walloo beektanii jirtan? Gommaa addiraa kun Walloo wajjin dhawarra dhaabachuu didi salphinna inni bor salphatu. Walloo istiraatiijii makanan beektan Oromoon bakka biraa kana isinitti himnu bar Walloon ammoo maaltu itti hime? Laal istiraatiijii isaan lolaniin akka kubrii sayyaaraa guuranii itti achi hin baane kubrii ittiin kutaa wayita jedhanii gara gaaraa fiitan. Walloo Oromo nyaanni keessan dhugaatiin keessan Walloo biraa amma nyaanni keessan dhugaatii keessan Walloo biraa amma nu kuffisu nu ajjeesu nu barbaadeessu dhufan Walloo kufnaan intaha qadiyyaan teessan ta'a Oromoo. Ka mana qabdu mana itti gurguradhu Walloo yoo dhugaa Oromoo naa bilisomtuu barbaadde. Konkolaataa qabda konkolaataa itti gurguradhu. Wammaa addiraa kun dubbii an isiniin jedhu tana ta baay'inni keessan hin fahamne. Naaftanyaan kufuuf qararra jirti bas intaha. Naaftanyaan Oromoo irraa dhaabachuuf salphachuuf Walloo keessatti nyaatamu. Wammaa addiraa kun nyaatama jarri nyaatamu. Walloo Awurooppaan maal keessa jirtan qadiyyaa Walloo? Aasiyaan maal keessa jirtan qadiyyaa Walloo? Ajaa'iba dhagaye bar gurubbii hiina jettan masjida wayii ijaaruu heddanii ruuhii namaa tiisuu heddanii bar gurubbii hiina achittillee hiine tunillee guutamte laa akkasii miti milliyeenaan deemuu qaba Walloon milliyeen bilmilliyeen pupupupu bilmalaayiin Walloon Walloo nyaatamnaan balbala Oromooti. Tokkochi keessan lolan beeytan Walloo nyaatamnaan Oromoo nyaatamte. Kun siyaasaa itti kaxxaxamee nurratti dalagamaa jiru fahamaa. Nurratti dalagamaa jiru. Walloo nyaatamnaan intaha. Namni Arsii keessa jiru, Harar keessa jiru, Walloo qabsootti jirti, maalitti jirta jettee yoo su'aalaa ati gaafatte, wammaa addarraa kun su'aad gaafii deebii hin qabne. Tahiyyaali ahli Walloo. Jiraadha ruuhateenna waan qabnuun isin bira dhaaban abshiraa. Nyaanni keessan nurra, dhugaatiin keessan nurra, wanni ofirraa deebiftanii nurra. Nu nama ajjeesaa isiniin hin jenne. Bahardaar hin deemaa isiniin hin jenne. Gojjam hin deemaa isiniin hin jenne. Gondar hin deemaa hin jenne. Mirga namaan tuqinaa mirga keessan irratti ahla Walloo. Oromoo miliyoona 50-60 irraa qabdan. Tahiyyaa. Ijoolleen teessan akka nyaattu, jaartileen teessan akka nyaattu, akka isin nyaattan maal Oromoo irra barbaaddan? Ahla Walloo Oromoon kana isin wajjin dhaabatee difaa isin irraan godhin wammaa addarraa kun doolaala isaaniitii fi riyaala isaanii faashistii. Leencota. Allaallaa namni garii Walloon gubatte Walloo ati gubadhu maal gubatte Walloon hin gubanne leenca. Dhiirattu bar lola seenellee caba luyni yoom lola seenee gubate duraanu osoo luka namaa dhiqu harka namaa dhiqu akkasumatti qabriin isa fudhatte guyyaa sira dhachiise ayna qaba osoo jedhu adeemti leenci osoo aadu du'a aadama manni Walloo gubate jedha manni Walloo yoom gubate mana keettu gubate mana gabrootattu gubate Walloo leenca qeerransa Walloo. Tahiyyaa maal akka isin harka kam ree harka kamiin tahiyyaa isinii kenna wallaahi harki tun faayidaa isiniin qabdu kana leencota haati deette Oromoo Oromoo lallaba bayaa nutti lallaba lallaba nutti bayaa Oromoo bakka jirtu dubartiin lallaba nutti bayi gariin isaanii gaabii na gaafatan deebii kana akkatti an deebisu eegaa sila ustaazonni sheekonni qadiyyaa ta'e namaa hin dubbannee qadiyyaa miidiyaa dubbatan miidiyaa kadhatan naan jedhan deebii sii deebisaa caqasii nama baay'een na gaafate. Walloo sii deebisaa caqasii gaafii keessan baay'ee kaan isinii deebisuu ture dhagaa.
Nagafatan. Dagay sittima. Dagay sittima waitin dubbatan. Me amara kesa islam ni toko hadu'u. Sochoate Ethiopian. Masjid ni amara toko hagubatu. Ka amara kesa juru. Sochoate Ethiopian. Suin iman amara toko hagubatu. Sochoate Ethiopian. Samni oromo me hagubatu. Wama adarakum chal isa isin chal iftu media ratti. Million ankenne masjid gubate million ankenne maltu gubate suka samame ara wallo mana ragubata jira tahiyali ahli wallo rabbi si wajinjira samni ke sam percenti di barra sagal tammi sagal tu qawwi sini wajinjira jirada wallo malaka sini to oromo rabbi suda dala labanu tibaya ka wallo kana usuma ka an fahamu timarti isi fahamte والله العظيم أسمع أك أن فهمت تمرتي إسي فهمت أورمون والله لينجوتا لينجوتا هاتي ديت كيران صوتا نوي ناني ماني قباتي ماني سنتين قباني جالسا أورمون أماني نمني تقباتي أورمو والله وجين أبتوان والله مبربادو هندلقي يرو أماكنا هنبلي ساما هنبلي سوما وما أدراكم شك شعكا دبياتي دباتي Ufani amari mana kenne guban dubarti tenne tawallo doftoro biradebi maldo kala sidu bisaje abar go wanta hiyali ahli wallo doftoro biradebi matanna rukube doftoro yot biradebi mara marena lale doftor malta ti abon anjet medini kun diga mal fakata lali jeden diga warra wallo tin anjet oho eta sabaki ya ka gubata juru jede du fe Iga warra wallo fakkatan anjere doftor China to kwar dubbin dugami jettamiti messenger hambir bilakati dugati tate sifam sisa warra wallo jinnabat qorata jirtani nama ibiddana matti qabe qorata jirtan qormata rajirta wallahi barani nagana wallah qorom sarre jirtan jamaada qoradda amma ibaftan amma ibaftan wan akwala dubbin rakate namni ittidu enamni amba wan na ittidu amma ibaftan tayyali ahli wallo oromo amma esade mani naftanyan nyar asitetanalle nyar sare marate nyar kar bar sar matti kale chati bike ransatu dedemte warra arsiti fi warra harari fi warra wallaka warra walgurgura tu gobana kesa bay atesete la wallo kasimiti akana duiti wallo nama isitu ke nama ana ma montu it eran so ta wallo waita akana tinu anne wallo ndu pannu garin garangu ba ta garan si hagu ba tulenco ta wallo tahiya oromo america jirtu Oromo adunya kese jurtu hunte isi lalamni wallo isimbira hagahu. Lalamni dubarti wallo isimbira hagahu. Bakka jirtani lalababaya. Wasidin kisi surra mucanto ko saidin kadiba mutoko malaka kende. Istagrabtu ya kawi. Rabbi si hafayyusu rijala. Rijal wa antanaim. Hakada. Ya. Akuya. Yaro masjid ijartan amamiti, media ijartan amamiti, warra wallo wajin. Warra masjid ahum media isinkaratu nama takkalaman indakina. Iga ilma nama ega dura. Mirga kenna ega, mirga sabakesani ega. Wallo. Oromo tilallabasi himne oromo kamilli fahamte jirtiwan anasa ikan arta. Ila lika li ahli wallo. Allahu akbar li ahli wallo. Kera sota wallo. Mwale osu akake sankana na umamte ojole. Ojole gara bafte gabrafo li gaddem tu miti ojole akka wallo tana ya rabbi narrabasi ya Allah. Ojole ijafu na jatu ijafutu.
Ken nagara osoda yerani ni gara da yandan da ugaru matilbi da batu kana kawe sodata wamma adarra ka alwallo tahiya qamadi kalchu faidan ka buan qamadi nu firande bi sayon qabatin tahiya li alwallo iktara shantam iktara jahatama qabajachu faidan ka buan iktara nu firade bi san rasasa yon qabati yero amma kan حقنا رسالة دبر فتح حقا ملقاني بقى جراتن وري ولو بقى جراتن من ما تقول لما أفيري ترى ولون سنو ولون لما برس وري ولو لما وري ولو لما وري ولو ورباتي وركمسي لما الله أكبر لأهل والو بلبل أرومو لما برسي بلبل لأجم بنامنان كيسة ديمو دا كيسة ياهو دا كانت تلالن قبالي برد تلولا جلاغالي جلاغالي كانا نماني شودنا جرا وري والو لما تهيا لأهل والو تهيا لأهل والو والو